Karaa nagaatiin amma akka tasgabbooftee haasoftu kanatti tasgabbaa'e koottuti karaa nagaatiin ni xumurraa ni xumurraa. Yoo didde immoo hunoo laali. Tabiraata si bira jirtullee ni fidda. Mataa si facaasee ati mataa na facaasuu dhiisi. Tamaam. Ana harka hin seente ani seente sin jedhe bas homaa ammallee tanan ni seente har'allee borullee tanan ni seente. Funyaan ura si harkaa fuudhachaa sin ammallee. Funyaan ura mush tolaanuu funyaan uran dachaa sin si harkaa fuudha akkas feetaami. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftoota keenya akkam jirtan baga jiratan alhamdulillah rabbil alamin. Unoo har'a waan addaatiin isinii dhufe. Tole egaa akkana kun olaale dhabni yoo qabsaa'e qabsoon akkanatti karaa deebitii jechuudha. Har'a gammachuun qabu dhugaatti. Maaliif wanti hojjette takka yoo bu'aa argattu ati hin aartu ni kolfita malee ni gammadda malee. Wanni asiniin jedhu hunoo hojiirra oolaa jirti. Anaa miti. Anaa miti. Dhugaatuu bakka argachaa jira. Ana osoo hin taane dhugaatu bakka argachaa jira. Nagaa namni hin feene hin jiru. Maamme dhugaa rabbii hemmati. Uummataaf yaaddeeti moo sodaatu akkana si godhu jira. Aran sabini aran sabini dhugaa rabbii. Waan si godhaa jiru hin beektu magaalaa kana quba takkatti hin dhaabeetiin bar afaanii funyaaniin akka ati hafuura hin baafanne si gochaan jira. Kanan beektu ati. Amma uy maqaa of tolchuu kam akkana maqaa of hin tolchin soba kuni. Tamaam. Akkam baagala si dhorge waan beektuufi nagaa jettee nagaa buusuu barbaada. Ibsaan irraa dhorga jetta. Habiibi anama sitti fachaluuf illee miti akkuma sin jechaa jiru sitti fachaluuf illee miti. Dhugaa feeta. Laal hin kijibinii dhuguma san dubbadhu. Akka ani baagala si dhorge kana dhugaa gabbaa si himi maaliif sobda maa dhoysita uummata maa dhoysita ree? Uummataaf yaaddeetii miti baratti. Hawaasa hawaasni natti dallane hawaasni natti dallane ani nagaa fedha. Ma nama tokko kawaatoo goote nagarree arga. Tamaam. Gadhiisiti akka dhiiratti nama dura dhaabadhu kootuti waliin teenya osoo hin beekte. Yookaan immoo akkuma sin jedhe hin beekte laal. Ni beekte. Addunyaarraa si dhabamsiisa. Tamaam. Bakka jijjiirratanii soofarra taa'anii asiif achi deemanii viidiyoo waraabanii nagaa barbaada nagaa barbaada. Nagaa si haa dhorgu rabbi. Dhiira taateetu bar dachaasii waa godhuu hin dandeessu. Onnee teetifuu jechuudha. Onnee teetifuu dachaasii waa godhuu hin dandeessu. Bayaa gala si dhorga gana. Laal bayaa galan si dhorga gana Mahammad bayaa gala si dhorga. Waan isin jechaa jiru. Asiin natti asiin dhaadachaa asiin immootu ma paap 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 akkasii miti Mahammad nagaa feeta. Yoo nagaa feete anaa wajjillee nagaa uumuu feeta. Dachaas hin fidi. Dachaas hin fidiiti. Mana duraan kabeeytu fidii miilarra naa kufi. Fidiiti nagaa si nagaa buufna. Dhiifama nagaa fadhu. Anaa mi kasi balleesse duraanillee situ badii situ bosona keessa deeme situ nama adduubu dhala adduubda yookaan dhiira adduubda maali jechuudha kuni. Kana namni nagaa hin feene hin jiru. An nagaa hin fedha dhuguma nagaa fedha anillee nagaa hin fedha mucaa fidiiti. Dachaas hin fidi mana fidi. Koottu dhiifama nagaa fadhu wanni hin dhumanne hin jiru. Oromoon safuu beeka dhiifama beeka. Waa hunda beekna nuti. Karaa hundattuu ni beekna. Lolaanis yoo ta'e akka lubbuutti si fide agartee jirtaame kokkee akkan si qabe ni beektaa mire. Tamaam. Amma kana gabbaatee ibsaan irraa dhorga. Ani maal si godhe ani? Duraanis homaa sin godhe bara akka keetti sin arrabsines. Wannan jennes. Ana harka hin seente ani seente sin jedhe bas homaa ammallee tanan. Ni seente har'allee borullee tanan ni seente. Funyaan ura si harkaa fuudhachaa sin ammallee. Funyaan ura mush tolaanuu funyaan uran dachaa sin si harkaa fuudha akkas feetaami. Tamaam. Amma namallee Ana abbaa badii nan godhini. Dachaasin fidii koottu yoo dubbiin amma ati jettu kun dhugaa ka ta'u taate nagaa feetami dachaasin fidii koottutii dhiifama sii godha anilleen. Homa karaa kanarraa wanni dabu hin jiru. Garuu immoo asin jira jettee koottu naan jettee kalellee bakka kana jira naan jettee ani viidiyoo waraabne. Sii bilbilee naa bakka kana jira koottu naan jettee nan bakka sanii dhabamte. Hin fiigin ganda keessa hin fiigin Maamad. Ganda keessa hin fiiginiiti. Akka dhiiraa nama dura dhaabadhu. Kana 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 namaan jedhu. Akka dhiiraa nama dura dhaabadhu kana kana namaan jedhiiti. Dhugaa fi haqaa fi dharallee guyyaa ati dhuftee na dura teesse adda baati. Ani rakkoo dhimma takka sirnaan qabu an. Situ ammallee na barbaade. Situ yookaan dawaa na obaasiif dawaa na obaafta yookaan immoo saahiba kiyya aduubda. Maqaa kiyyaan maaliif nama rakkifta? Maqaa kiyyaan nama rakkisinii anaafati walit deemnus taanee nagaallee buufnu taanas dachaasiin naa fidiiti dachaasiin fidii akkasitti nageenyillee ni bu'aa hangama kiyyaan wanni jiru hin jiru yoo dhugaa feete. Karaa nagaatiin amma akka tasgabbooftee haasoftu kanatti tasgabbaa'e koottuti karaa nagaatiin ni xumurraa ni xumurraa yoo didde immoo hunu laale tabiraata si bira jirtullee ni fidda mataa si facaasee ati mataa na facaasuu dhiisi. Tamaam anaan dhabama si godha ishii an kanaaf of duuba siin deebu. Nagaa feeta dachaas hin fidi kottu dhiifama sii godhaan. Ibsaan waan nagaa hin feeneef hin qabu. Hin diddaa akkuma amma si jala naqee akkuma amma baagala si dhorge kanatti dhabamallee si godha laal. Si galee kanaafuu ani arraban dheeradhu akka keetti arraban dheeradhu ani nama kabajaa qabu ilma nama guddaati ilma nama safuu beekuti an nama safuu beekuudha. Sillee rakkisu ati yoo feete bakka feete seeni bakka feete dhaqi waan feetellee haasa'i waan feetellee jedhi ibsarraa waan buuftu waan aan dabaltu waan aan hir'istu abadan. Ani ibsaadha. Waa takka waan irraa buuftu hin qabdu jechuudha. Anillee wanni si barbaaduuf hin jiru. Mucaa naa fidi maqaa kiyya qabdee hiiteemi mucaa fidi meeshaalee fidi koottu nagaa buufna. Wanni nagaa hin buufneef hin jiru. Kanuma si jechuu jira. Wanni itti si dabalu ammas laal asiin nagaa fedha jecha asiin nama shabshab shabshab godha. Eenyu taatee nama shabshab goota si'ati? Eenyu taatee? Bar siin beekama Ahmad. Bar hunda keessa fiidaa bar ganda keessa fiidaa bar ganda keessaa deebii dhiira dura akkana dhaabadhu nama dura dhaabadhuuti kana kana jedhii deebisa namaa kennu. Si galee ganda keessa fi dhokattee of dhoysitee yookaan amma si dhabamsiisa amma si fuudha amma maarree si godha maal na fuuta si ana ana na fuudhuu hin dandeessu ana abadan homaa waan ofitti amanuuf yan karma kamiinuu na argachuu hin dandeessu ati Mamadii gama kamiinuu na argachuu hin dandeessu garuu ati immoo ila guyyaa yeroo muraasa si hafa akkuma sin jedhe wanni akkana si jarjarseef siif dhiyaatte baran. Sigalee anamma si arrabsuufillee miti deebisaa jecha ati jecheef deebisaa si kennuufillee miti ibsaan walitti deebinaa yoo ka'ettu taate ibsaan kasi sodaatu hin taane an dhimmi na dhibe dhimmi na rakkisee hirriba na dhoorgelleen na yaachisaa waan jirullee mucaan kun sababa kiyya rakkachuu hin qabu dacheen sababa kiyya rakkachuu hin qabu dachaas dachaas abbaa miskiinati yoo dhugaa ofeete dachaas eenyumattuu hin dhiyaatu. An isaaf dhugaa feetami isaaf lubbuun tiyyenaaf Isaaf rakkisa yoo dhugaa beekte. Dachaasiif rakkisa lubbuun tiyya. Tamaam. Eessa dhaqi kottee irraa cabsuu hin dandeessu. Mush kuchiisuu mush waa takka godhu isa kottee irraa cabsuu hin dandeessu. Maaliif waan si itti dhufu beekta gaa. Kottee irraa cabsuu hin dandeessu waan si dhufu waan beektuuf. Hin adduube maarree dhiisi kana. Kana dhiisi. Akkuma amma jette kana dhoo dubbiin kun dhugaa sirraa akka ta'u ta'e dhugumaan sirraa afaan keetii bahu ta'e fidii koottuuti irra sii deebi'a. Dachaasin fidii koottu dhiifama na gaafadhu dhiifama sii godhaanis. As dura teessee uummata illee dhiifama gaafatta waan balleessiteef. Akkasitti wanni nageenya hin buuneef hin jiru Maammadii. Si galee dhugaa sitti himaa jira jechuudha. Hin diddaa. Hin diddaa. Kunoo laal. Diddaa kunoo. Tafuutellee fiddee dhufta tamam. Ishee. Haala kanaan karaa nagayaatiin deemuu feeta anilleen qophiidha wallahi. Nagayaaf qophiidhaan. Inshaallah yoo rabbi jedhee ani yeroo muraasa keessatti dachaasin isinii fidee ufii fidu tolee'uu nagaan buusa. Fiduu baata dhabama si godha isallee.